Abbaatiif ilmaatti kana fuura qulqulluuttis waaqayyo tokko ameen. Amantoonni keenya waldaa warra wangeelaa makaan Yesuus Beetiljemoo akkasuma amantoonni keenya bakka lallabaa iddoo garaagaraa jirtan nagaan waaqayyoo gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos iddoo jirtan hundumaatti isiniif haa baay'atu. Akkasuma yeroo kana televizyinii kana hordofaa kan jirtan amantoonni iddoo garaagaraa teessanii yeroo kana waaqeffannaa kana hordofaa jirtan nagaan gooftaa keenyaa hunduma keessaniif haa baay'atu isiniin jechaa yeroo kana sagantaa waaqeffannaa keenyaa hin eegalla. Faarfannaa galata waaqayyoorraa faarfannaa angara keenan dhufaa cubbuu kan koo wajjinii hammeenyi koos guddaadha yaa gooftaa na fayyisii jedhu faarfachuudhaan waaqeffannaa keenya guyyaa kanaa hin eegalla. Qulqulluu waaqayyo gooftaan machaa lafti hundinuu galata isaatiin guuteera. Waaqayyo gooftaan isa qulqulluu mana qulqullummaa isaa keessa jira. Teessoon isaas waaqarraa garaa cabaadhaaf hafuura gaddeebi'aa kan qabanuttis dhiyoodha. Warra gaddanii cubbuu isaanii isatti mataniifis hin dhaga'a. Kadhata isaaniis hin dhaggeeffata. Kanaafis kottaa amantiidhaan gara teessoo ayyaana isaatti dhiyaannee cubbuu keenyaa
waaqayyotti hin himanna. Yeroo kana waaqayyoon hin kadhanna. Hundumti keenya fuula waaqayyoo duratti dhiyaannee araara waaqayyoon hin kadhanna. Waaqayyoo araara qabeessa akka ta'e sagaleen waaqayyoo nutti hima. Kanaaf hundumti keenya cubbuu keenya utuu hin dhoksin waan waaqayyoon gaddisiifne, waan namoota gaddisiifne, obboloota keenya gaddisiifne hundumaa waaqayyoon araara kadhanna. Hin kadhanna waaqayyoon. Yaa waaqayyo gooftaa keenya, nuyi namoonni dhibamooniif cubbamoon cubbuutti kan dhalanne, bara keenya hundumaa kan garagaraa cubbuu baay'eedhaan si yakkineerra. Kanaafis garaa keenya guutuudhaan cubbuu keenya sitti ni manna. Yaa waaqayyo qulqulluuf tolaa, yaa isa waaqarra jiraattu abbaa jaalalaan guutuu, wanta hundumaarra caalchifne akkas hin jaallatin, namootas akka ofii keenyaatti akka hin jaallatin hin beekna. Yaadaan dubbiidhaan hojiidhaanis si yakkineerra. Isa qulqulluu abboommii keerras daddarbineerra. Kanaafis akka qajeelummaa keetiitti baay'ina cubbuu keenyaa ilaaltee nutti faradde, badiisi bara bara akka nuuf ta'u hin beekna. Amma garuu yaa isa waaqarra jiraattu abbaa jaalalaan guutuu, gara keetti kan deebi'an hundumaaf, gara araara keetiif, gara hojii fayyisaa keenya Yesuus Kiristoositti amantii dhuga qabeessaaf jiraataadhaan kan baqatan, cubbuu isaanii kan sitti matan cubbamoota, gaarummaa keetiif ayyaana keetiin isaan oolchuudhaaf abdii kenniteetta. Kanaafis yakka isaan si yakkan hundumaa isaaniif hin dhiifta malee cubbuu isaanii isaanitti hin lakkooftu. Nuyi dhibamooniif cubbamoon abdii kee kanatti namanna. Egaa isa akka araara keetti akka tinu maartu, cubbuu keenya hundumaas akka tinu dhiiftuuf abdii ati nuuf kennite kana amanannee maqaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoosiin si kadhanna. Aameen. Amma akkuma dhaabannee jirrutti walii wajjiniin waaqayyo abbaa keenyaa nu maarii hin jenna. Yaa waaqayyo abbaa keenyaa nu maarii, cubbuu keenyas nuuf dhiisi, gara jireenya bara baraattis nu geessi. Aameen. Ani jiraataadha. Namni jal'aan karaa isaatti akka deebi'uuf akka jiraatuuf malee, ani du'a nama jal'aatti hin gammadu jedha waaqayyo gooftaa na maccaa. Kanaafis waaqayyo ilma isaa gara biyya lafaatti ergee, aduufis dabarsee kenne. Isatti kan amanu hundinuu jireenya bara baraa haa qabaatuuf malee habaduuf miti. Kanaafis maqaa isaatiif ulfina hin kennina. Abbaaf ulfinni haa ta'u, ilma isaatiif hafuura qulqulluufis galanni waaqayyoo waaqa irratti, lafa irrattis nagaan namootaafis jaalala.
waaqayyo isinii wajjin haa taa'u. Waaqayyoon guddaa goonee galateeffannaa. Waaqayyo isa yeroo kana nuuf kennetti hundumti keenyan gammannaa. Yeroo kana waaqayyoon galateeffannaa. Waaqayyo isa karaa hundumaa nu gargaaree nu eegee maatii keenyaa, biyya keenyaa, saba keenya hundumaa nagaatti eegee guyyaa kana isa nuuf kenne yeroo waaqeffannaa akkasitti fuula isaatti isa waaqeffannu kanaa isa nuu kenne waaqayyoon hin galateeffannaa. Yeroo kana hundumti keenya lafa jirrutti waaqayyoof galata dhiyeessina. Kan nu gargaare waaqayyoodha. Kan akka waaqayyoon immoo hin jiru. Kanaaf waaqayyoon hin galateeffanna. Hundumti keenya gargaarsa waaqayyoo yaadannee, oolmaa waaqayyoo yaadannee waaqayyoon hin galateeffanna. Waaqayyoon hin galateeffanna. Gatii waaqayyoo waan ittiin baafnu kan biraa tokkollee hin qabnu. Galata waaqayyoof galchina. Waaqayyoof galata galchina. Waaqayyo nu gargaareera hunduma keenya. Mee yeroo kana waaqayyoon galateeffadhaa. Iddoo waaqayyo isin kaa'ee lafuma jirtan jiraattanii waaqayyoof ulfina kennaa. Waaqayyotu nagaa nuu kenne. Waaqayyotu fayyaa nuu kenne. Kanaaf waaqayyoon hin galateeffanna. Gaarii bokkaa gaarii kan nuu kenne, qilleensa gaarii kan nuu kenne waaqayyoodha. Kanatti tu gatii baafnee hin dandeenyu. Garuu waaqayyo akkasumatti nu jaallate. Galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u. Maqaan waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Maaliin baafna gatii waaqayyoo? Waaqayyo nu baateera. Maqaan isaa kan eebbifame haa ta'u. Maaliin hambaasa gatii kee? Jennee mee waaqayyoo na galateeffannu. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Maaliin hambaasaa gatii kee? Caabee an okkollaa laafee mogoleen koo gurmuutti ol na fuute. Yesus jaalallee koo irraa taa'een argee qabbaana gurmuu kee irraa uwwatame abbaa haa ulfaatu maqaan kee. Maaliin hambaasaa gatii kee? Caabee an okkollaa laafee mogoleen koo gurmuutti ol na fuute Yesus jaalallee koo irraa taa'een argee qabbaana gurmuu kee irraa uwwatame abbaa haa ulfaatu maqaan kee. Maaliin hambaasaa gatii kee? Maaliin hambaasaa? Caabee an okkollaan laafee mogoleen koo gurmuutti ol na fuute Yesus jaalallee koo irraa taa'een argee qabbaana gurmuu kee irraa uwwatame abbaa haa ulfaatu maqaan kee. Maaliin baafna gatii kee yaa Waaqayyoo? Oolmaan ati nuuf oolte guddaadha. Jaalallati nu jaallatte guddaadha. Tokkicha ilma kee gooftaa keenya Yesus Kiristoosiin dabarsitee nuuf kennite. Maalii nu argachuu kan hin dandeenye? Yaa Waaqayyo kennaa guddaa kana situ nuu kenne. Utuu mararsiifatin jaalala ilmaan namaatiif qabdu argisiisuudhaaf ilma kee dabarsitee nuuf kennite. Du'a ka'uu isaatiin jireenya arganne. Kan nuuf ta'e kun hundumtuu sababii kanaan nuuf ta'e. Kanaaf si galateeffanna. Gatiin kee nurratti guddaadha. Maaliin nurraa bahee dhumuu hin danda'u? Yeroo hundumaa si galateeffanna. Ganamas galgalas si galateeffanna.
guyyaa salkani si galateeffanna. Rakkinni biyya lafaa kana irratti nu qaqqabe isatti nu oolte kanaan hin madaalamu. Gatii keetu guddaadha nurratti, oolmaa keetu guddaadha nurratti. Wanti nuyi nutti hir'ate jennu kun xiqqoodha. Isatti nu gootetu guddaa caala. Jaalala keetu rakkina keenya irra caala. Gargaarsa keetu qorama keenya kana irra caala. Waaqummaa keetu waan nuyi keessa jirru kana gararraadha. Ifa keetu yaa Waaqayyo, dukkana nuyi amma dukkana jennee nu rakkisaa jiru kana caala. Ifni kee dukkana keenya ammayyuu ni ibsa. Si galateeffannaa galanni siif haa ta'u. Waaqayyo keenyaa maqaan kee kan eebbifame nuuf haa ta'u. Gooftaa keenyaa isa nu gargaarte, isa akka maatiitti nu gargaarte, isa akka dhuunfaa keenyaatti nu gargaarte, isa akka biyyaatti nu gargaarte, isa akka hundumaatti nu gargaarte, nu wajjin dhaabatte. Galataaf ulfina guddaa sii kennina maqaan kee kan eebbifame haa ta'u. Situ nu gargaare yaa Waaqayyo, situ saba kee gargaare yaa Waaqayyo, maatii fuuldura kee jiran kana situ gargaare yaa Waaqayyo. Bara baraan maqaan kee kan galateeffame haa ta'u. Akka yaadetti darbannaan diina keenyaa nu biraan geenye, karoorri diina keenyaa karaatti hafe, Waaqayyo harka keetiin oollee of kallee as geenye maqaan kee kan eebbifame haa ta'u. Yeroo kana fuula keetti kan nu barbaadde ati Waaqayyoodha. Fuula kee galata qabannee dhufne, fuula kee yaa Waaqayyoo qubaa qabannee dhufne, si waaqessuudhaaf dura kee jirra. Galata qabna. Aarsaa galata keenyaa jaallattee nuuf fudhachuun jaalala kee haa ta'u. Yaa Waaqayyo amma fuula keetti si kadhanna ganama kana. Sagalee kee hafuura qulqulluudhaan ergitee nutti dubbachuun fedha kee haa ta'u. Dubbii kee kallattii hundumaa yaa Waaqayyo karaa faarfannaa, karaa lallabaa, karaa hundumaatiin hafuura kee qulqulluudhaan nu gargaarte. Sagalee kee nutti dubbachuun fedha keetiif jaalala kee nuuf haa ta'u. Yeroo qabnu kana harka keetti kenninaa nuuf eebbisi. Ayyaana kee nurratti dhangalaasi. Gooftaa keenyaa yeroon kun harka kee keessatti nuuf eegamu, kan nuun lolu, kan nuun mormu, sagalee kee akka nuyi hin dhaggeeffanneef gurra keenya irra kan taa'u hojiin seexanaa, hojiin hafuura hamaa maqaa gooftaa Yesuusiin kan rukutame haa ta'u. Yeroo kana yaa Waaqayyo kallattii garaagaraatiin ulaa kee qabuu kan barbaadu, humna du'aa ka'uu Yesuusiin hojiin seexanaa kan rukutame haa ta'u. Hafuurri kee gidduu keenya haa deddeebi'u. Yerocha sitti kennineerraa nuuf eebbisi. Maqaa fayyisaa keenyaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin si kadhannaa. Aameen. Yeroo kana akkuma dhaabannee jirrutti kutaa macaafa qulqulluu keessaa guyyaa har'aatiif kan nuuf kenname yeroo nu dubbifamu walii wajjiniin hin dhaggeeffannaa. Guyyaa har'aatiif kan nuuf kenname macaafa qulqulluu keenya keessaa macaafa raajii Zakkaariyaas boqonnaa 12 lakkoofsa 10-14 inni taanu ergaa Phaawulos qulqulluu gara warra Roomaa boqonnaa 8 lakkoofsa 1-8 duraaf duubaan utuu inni dubbifamu hin dhaggeeffanna. Macaafa Zakkaariyaas raajichaa boqonnaa 12 lakkoofsa 10-14 isa jiru nan dubbisa. Maqaa gooftaa Yesuusiin. Ani hafuura araaraa fi hafuura kadhataa mana Daawitiif warra Yerusaalem keessa jiraatan irratti nan dhangalaasa. Isaanis isa waraanan sana hin ilaalu. Akka nama mucaa tokkichaaf bo'utti hin bo'u. Akka nama du'a ilma hangafaatiif baay'isee guddaatti gadduttis hin gaddu. Guyyaa sanatti boo'ichi guddaan sanyiin isa Hadaad Rimoon dachaa Meegdoo keessatti ta'ee sun Yerusaalem keessatti hin ta'a. Namoonni biyyichaa akka maatii maatii isaaniitti hin bo'u. Maatiin qomoo Daawit qobaatti, dubartoonni isaanii qobaatti, maatiin qomoo Naataan qobaatti, dubartoonni isaanii qobaatti, maatiin qomoo Leewii qobaatti, dubartoonni isaanii qobaatti, maatiin Sheemi qobaatti, dubartoonni isaanii qobaatti, qomoon warra kaanii hundinuus qobaatti, dubartoonni isaanii
kobat himbo ujedi. Kutama cavu kulkulu kesa. Erga garawar Roma terga mi boko nasadit la kostoko hanga sadit sajru ulfinawa kayof nandu bisa. Ega amma firdin warra Kristos Yesus tikama manijratan itti faradamu tokkolle hinjiru. Serre hafura inni kara Kristos Yesus namajrachisu, serre chubbu isa duatte namagesu jala siwa sera. Sababi namafonitif, serre hoji isa hoja chudatabe. Waqayyo ilma ofi isati erge chubbu isa namafonike satte farade, ilmi isa kun fon isa namni chubbaman uffatu uffate, chubbu balle sudufe. Wanti serre nurra gafatu, Nui warra akka feda hafurat male feda vonit hinjira nekesati akka rawatamuf waqayyo kana gode. Warri akka feda vonit jiratan yaada isani feda vonira dabaniru. Warri akka feda hafurat jiratan garu wa'e wan hafura yaadu. Yaada ofi feda vonitidun du'e infida. Yaada ofi feda hafuratidun garu jirenya nagas infida. Akka fedha foonitti yaaduun diina waaqayyoo nama godha. Yaanni akkasii seera waaqayyoo wajjin walii hin galu isaaf abboomamuus hin danda'u. Warri akka fedha foonitti jiraatan waaqayyoon garaa ciibsuu hin danda'anii. Ameen. Yeroon kun yeroo itti faarfannaadhaan waaqayyoon waaqessinu ta'a. Guyyaarra faarfannaadhaan kan nu tajaajilan toosiftoota waldaa keenyaati. Yeroo kana isaanii wajjiniin taanee faarfannaadhaan waaqayyoon waaqeffanna.